بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أحد أركان الإيمان الإيمان باليوم الآخرة، والذي أنهى بالموت آمال القياسرة، وذلل بالموت رقاب الجبابرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Galanni Rabbi waahuma hundarrattu, wahuma takka keessattu hin dhumu. Galanni Rabbiif haa ga'u. Alhamdulillah. Mee alhamdulillah jennu. Bal'oo fi rakkoo keessattis galanni kan Rabbiiti. Rabbi hiree Islaama ta'uudhaa kana nuu kannee walin nu fidee ka gorsa dhaggeeffannu nu godhe, galanni Rabbiif haa ga'u. Hunduma keenyaa'u Rabbi haa milkeessu. Aamin jaaqa. Ee, beeyta, qaallichaatiitu hajjii dhaqee jan. Gaafa duraa san gowwaadhan nini akkanatti heddummina namaa kana laaleetuma ganama ganamaan ka'ee beeytii jala dhaqee, "Yaa Rabbi, gaa namni har'asitti heddummaate ofirraa adda galchuu hin dandeessu. Ani isaan duran laal boodaniin fixe kan jenne waanin si kadhadhu ammumatti ummata duran naa kannii," jee. Akkasii gaa nutis nu Rabbitti heddummaatan jennu ni ennaa. Nuti waan akkas taateef nu hunda keenya Rabbi nu haa milkeessu. Saniif gaa anilleen muhaadaraa teessan ta yeroo tana deemtu guyyaa duraatiif irratti hirmaachuudha waliin, obboleeyyan keessan warri asirraa na yaamee mata duree ifiin naa kannanii na yaaman. Mata dureen naa kannan maali? Imaltuu nuti itti yaanu yoom taati? Guyyaa taatu wallaallu hoo? Mallattoon isiin dhiyaachuu beeynuun ni jirti? Mee nuu ibsi waa'ee kanarraa ja'a. Saniif duba mata duree muhaadaraa teenyaa irra isinii galaatuma jiraami? Dhageessanii isin hundi? Ani hedduu beektaa ka dhagahamu jiru natti hin fakkaatu. Isin ni dhageessanii? Saniif duuba mata dureen muhaadaraa irraa jechu haasoyni keenya wanni inni irratti xiyyeeffatu waan namuu hundi itti yaa'u, ka namni hundi itti yaanaa nu dura jirtii beeku jechu. San maali jennaan, qiyaamaadha. Qiyaamaan tana dhuficha siidhaa ka beeynuun katti amannuun Qur'aanaa fi hadiisa irraayi dhugoomsinee itti amanna malee nu keessaa namni dhaga'ee dhufee hin jiru jechu. Namuma Qur'aanaa fi hadiisatti amaneetiitu qiyaamaan ni dhuftii amana jechu. Laakiin du'a taanaan namuu ni amana. Tan namni hin amanne tamii? Namni Qur'aanaa fi hadiisatti hin amanin eega du'aatii kaafamuudha ifi qiyaamaan dhaabbachuudha jechuu kan namni itti hin amanne, nama Qur'aanaa fi hadiisatti amane malee. Saniif duuba haasoyni keenya irra qiyaamaa yoom taati? Rabbi malee namni beeku ni jira? Yoo nifi kan jiraanne ta'e hoo, mallattoo isiin san dhufuu beektuun beeynuun hoo ni qabna waan jedhu irraa haasoyne jechuu. Duuba obboleeyyan kiyya, duniyaadha jechuun yeroo jiruun amma jirru tun duniyaa jedhamti. Duniyaa jechuun hiikkaan siidhaa ulamaa'in Islaamaa guunii fi kan ta'asaantu jechuudha jedhanii. Hiikummaan duniyaa jechuun maanu ta'asaantu tarra dhiyoodha jechuudha. Aakhira jechuun ammoo ta boodaa, ta isii tana boodaan dhuftu jechuudha. Tasitti asaantu tana guunii fi fixxe ati dirqamatti tamitti aanta? Tasitti asaantu guunii fi fixxe tatti aantu dabartaa jechuudha. Arra tatti haasooynu duniyaa jechuun tasaantu ta keessa jirru, aakhiraa jechuun ta boodaati, ta isiidhatti aantu sanirraa haasaa'uudha yaana. Mee dura irratti ta keessa jirru tanaan waan Rabbiin jedhu waa xiqqoo tuyna. Rabbiin ta keessa jirru tanaan ogguunii fi dubbatu kini jedhu, "Iclamuu annama alhayaatu duniyaa lacibun walahawun," jedha. Yaaboo, jiruun duniyaa tuni jiruu feeydaan qabne, jiruu booddisiidhaa dhuma ta taphaa kolochooti, akkasitti quba qabaadhaadha jedha. Laakiin ammoo duniyaan ifiif hin arrafamtu, zaata siidhaatiin duniyuma ta'uu qofaan hin arrafamtu. Aliyyu Nabi Xaalib radiyallahu anhu kini je, "Adduniyaa daaru sidqin liman sadaqahaa wa daaru najaatin liman fahima anhaa." ودار غنى لمن أخذ منها. الدنيا مهبط وحي الأنبياء ومصلى أنبياء الله ومتجر أولياء الله، لنزرع هنا لنجني هناك. علي بن أبي طالب akkini je: duniyaan duniyuma ta'uudhaan hin arrabfamtuu je. Duniyaan ganda dhugaatii je, yoo ati waan dhugaadhaa keessa akka daleedu taate. Duniyaan ganda eewaltiitii je, waan si nagee godhu yoo keessa daleedu taate. Duniyaan ganda durummaadhaatii je, yoo ni fe'atummaan sinqii karraa sinqeeffattu taate. Duniyaan duniya yoo ni fi jan ber bakka wahayiin ambiyootaatti buutu, ber bakka ambiyoonni Rabbii itti salaate, ber bakka oowliyoonni Rabbii itti naggadate, gabaa warri Rabbi sodaatu itti naggadatuu bar. Duniyaan wanni godhamteef arra facaafadhu, baru oomishadhu jechumaa bar. Akkasi quba qabaadhu je. Saniif yaa obboleeyyan kiyyaa, haqiiqaan jiruu teenya yoo nif ilaalle, إما موت ثم إما حياة ثم موت. Dura jiruma, eegasii du'uma jechu. Du'a tana wanni irraa dubbachuun xiqqoo barbaachiseef maaliif jennaan, qiyaamaan nama hundaafuu yoom jennaan, guyyuma inni du'ee jenna. Namni hundinuu guyyaadha du'ee addunyaa irraa deeme, qiyaamaan isaa dhaabbattee jechu. Saniif mallattoo qiyaamaa baruunii fi diin qabachuun guddoo wanni nama gargaartuuf ammaas waa'ee du'aaf irraa barachuudhaaf jechu. Suleymaan ibnu Abdulmalik jenii, inni mootii islaamaa ka Umar ibnu Abdulaziz eegas firraa bakka isaa buusee du'e sani. Suleymaan kun sheeka islaamaa Abii Haazim tokkoon akkini je: yaa Abbaa Haazim, sa du'a tan hogguunii fi dubbatan ni sodaanna, ni jibbinaa, maaliif fi du'a tan akkana jibbinaa jeen? Hogguu kana maal jeen duuba? لأنكم عمرتم دنياكم وخربتم أخراكم. Laal laal, wanni namni du'a sodaatuuf je, tarraa yaatan tana jaartaniiti tatti yaatan oonsitanii. Ilmummaan namaatu beekamaadhaa miti. Waan ona keessa, waan akkaan jaarame keessa, ona keessa ba'uu ni jibba. Isintu akhiraa onsee, tanaaf jibbitanii jeenni. Yaa Abaa Haazim jeen, ammas gaafa Rabbirra dhufnu sun haalli keenya akkam tahamee nu him jennaan, اعرض نفسك على كتاب الله, quraana irra iffidii daawwitii if godhi, quraanuma keessa if laali jeen. Eeysattiin harkaa quraana Rabbii keessa jennaan, إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Namni gaariin jannata keessatti, badaan ibidda keessatti, bakkuma ittu sunitti if laalii jeen. Yaa Aba Haazim, أين رحمة الله? Rahmanni Rabbii eeysuma jira mee naa him jennaan, إن رحمة الله قريب من المحسنين. Rahmanni Rabbii warruma Rabbi sodaatu, warra ibaadaa tolchu dhiyaataa jeeni je. Yaa boo, barugguuni fi Rabbirra fidamnu kam taanaa jeen? Barugguuni fi Rabbirra fidamtan akkuma lama jeen: takkaa gaarii hojjechuudha, takkaa badii hojjechuudha jeen. Namni gaarii hojjetu akkuma nama imaltuu hajjii faa deemee biyya isaarraa imaltaa'ee, yeroo danni as dhiyaate warri isaanii kaan mana tottolchee dhufuudha jira jennii gammachuun eeganiiti. Atis guyyaadha qabriidha deemtu akkasuma gammachuun si eeganii taakkaa jeeyyoonii fi kan gaarii hojjettu taate. Yoo badii ka hojjettu taate, akka nama ganda waa nama jeesee, nama dhehee gandarraa baafateeti, kan ammaas qabanii fiduudha jiran jennii namni eeguudha jiru. Dubbuma lamaan kanaan adda laalladhuu jeeni je. Saniif gaa obboleeyyan kiyyaa, eega ilmi namaa haduu taate, ilaa qiyaamaadhatti qabrii keessa ta'aa jea kitaabni. Mee qiyaamaadha gaa, ilaa qiyaamaadhatta inni qabrii keessa taa'u san mee tarraa haasooynu. Arraan tana qiyaamaa san mallattoo siidhaatii wajjiniin takka takkaan irraa dubbanna jechuu. Dura irratti maaliifii fi qiyaamaa irraa gorsuun barbaachise, bu'aan siidhaa maali jennaan, lubbuun dagattuu taatee fi lubbuun irraanfattuu taate akka gorsa Rabbiitiin dammeeyxu, hirriba siirraa irraa dammeeyxuuf jechaadha. Waan kanarraa gorsuun barbaachise jechuu, akka tawbaadhaaniif dhaqqabnu jechuudha. Rabbiin akkini jedhu: وأن الساعة آتية لا ريب فيها. Qiyaamaan numa dhuftii, shakkiin qabdu. وأن الله يبعث من في القبور. Rabbiin nama qabrii keessa jiru numa kaasaa je. بسم الله. Ammaas akkini jedhu Rabbiin: إنهم يرونه بعيدا. Qiyaamaa tana fagoodhan laalan. ونراه قريبا. Nuti immoo dhiyoodhan laalla. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن. Guyyaan guyyaa hamaa kana. ولا يسأل حميم حميما. Guyyaadha firrillee walin iyyaafanne ja. Yeroo isiin taatu Rabbi malee ka beeku hin jiru immoo, ولكن. Mallattoodha nuu kaaye. Gaafattoo Jibriil nabiidha dhufee sallallahu alaihi wasallam qiyaamaa yoom jennaan, mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'ili, an ka gaafatamu kun ati ka gaafaturra wal hin beeku, beekumsi kiyyaa fi kan kee qiyaamaa keessatti waluma qixaa jeen je hin beeknu. Hay akkas taatu mallattoo siidhaa naa himii jeen. Saniif duuba nutis har'a mallattoolee siidhaa akka hadiisaa qur'aana hadiisa sahihaa fi qur'aana keessa jirutti guurrannee dhiyaanneen. Ulamaan islaamaa akkini jedhan, mallattoon qiyaamaadhaa bakka lama baatii jedhani. Dhaggeeffadhaa, mallattoon qiyaamaa, qiyaamaan dhiyaachuu wanni beekanii lama, sughraa kubraa, sughraa kubraa jedhanii adda baasan. Mallattoon qiyaamaadhaa xiqqoo fi guddoodha qabdii jedhanii adda baasan. Summa fassalu sughra ilaa thalathati anwaa', xiqquma tanaa ummas bakka sadiitti adda baasan. Xiqquma qofaa'uu jechuun osoo guddoon ta'in xiqqoo qofaa'uu bakka sadiitti adda baasan. Duraan xiqqoo fi guddootti adda fo'aniiti xixiqquma tanaa ummas bakka sadiitti adda baasan. Sadeen takka tam jennaan, ta arkamtee duruu dabarte, ta lammeessaadha ta amma keessa jirru, ta sadeessaadha tan dhufaa eeggannu jechuudha. Mee ta duruu arkamtee dabarte, alaamaa qiyaamaa xixiqqoo alaamaan qiyaamaan dhiyaachuu beeknuun ta duruu dabarte irraa dubbannaa. San maali? فذكروا منها بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Alaamaan qiyaamaadhaa takka Nabi Muhammad ergamuudha. بعثت أنا والساعة كهاتين je nabiin عليه الصلاة والسلام. Naafi qiyaamaan kun akka quba kanaa itti hammanuma takkaan dura jira malee na booda qiyaamaan dhufuudhaaf akka quba kanaa jirru ani ergamee je. Alaamaan qiyaamaa ta duruu arkamtee dabarte nabiin ergamuudha, eegasii nabiin du'uudha عليه الصلاة والسلام. Ammaas duubatan sadeeysaadha انشقاق القمر, jiini adda baqaquudha. Gaafa nabiin jiru عليه الصلاة والسلام اقتربت الساعة وانشق القمر, jiini adda baqaqee gaara irratti bakka lama adda bahee taa'ee jechuu. Kuni alaamaa qiyaamaa xixiqqoo duruu dabarterraa. Kun ammas ibiddi biyya Hijaaz keessaa bahee biyya Bosraadhaa, biyya Iraaq tana keessatti, ibiddi biyya Hijaaz biyya Arabaa tanarraa bahu achitti dalluu gaalaatii fi morma gaalaa iftiinsuudha. Kunilleen alaamaa qiyaamaa ta duruu dabarterraa. Akkitti dabarte قال الإمام القرطبي في التذكرة, Qurxubiin kitaaba tazkiraa jee waa'ee akhiraa irra kaayee keessatti kini jee: ولقد وقعت هذه الآية, mallattoon qiyaamaadhaa tun dabartee jirti. Akkuma rasuulli odeeysetti gaafa markamteennaan hijiraa nabiirraa ama 654 baatii Jimaadul Akhiir guyyaa sadaffaadhaa keessatti argamtee, ibiddi kun Hijaazirraa baatee gaararra dheeyxu hunda beeysitee gubdee, hattaa hamma warri Iraaq, warri Basraadhaa ibidda sun as arku takka geessee jirti je. Tuni ka amma dubbanne kun alaamaa qiyaamaadhaa xixiqqoorraa qooda tokkoffaadhaa ka duruu dabreeti. ومن العلامات التي وقعت وما زالت مستمرة إلى يومنا هذا, أما alaamaa qiyaamaa xixiqqoo arkamtee jirtu tan yeroo teenya tana keessa jirturraayi ta hasaa'uudhaa deemnu tokkoffaan isini galaa jiraami. Laal, alaamaan qiyaamaa bakka lamatti adda baasan ulamaan islaamaa, xiqqoodhaa fi guddoodhatti adda baasan. Xiqquma tanaa'uu bakka sadiitti adda baasan. Takka maal jeniin? Ta duruu arkamtee kutte jeniin. Takka immoo ta ammaa'uu jirtu, takka immoo ta genaa fuuldura dhufuudhaaf teessu jechuu. Amma tan duruu arkamte san dabarsine himnees, arra alaamaa qiyaamaadhaa xixiqqoo ta amma jirtu hasaa'uudha yaana, ta genaa eeggannuu miti. أولا وقوع الفتن, fitinaan arkamuudha. Laal laal, fitinaan arkamu jechuun rabshaa, yaa'ii, waltahina dhaba. Isiniif galaami? Alaamaa qiyaamaatii jeesan wanni beeytaniin wallolu. Maal jee nabiin عليه الصلاة والسلام؟ بادروا بالأعمال فتنا, yaaboo dafaa daddalagadha, fitinaan dhufuudha ta'a. Fitinaa dura كقطع الليل المظلم, fitinaa akka halkan dukkanaatti dhufuudha ta'a jee. Fitinaa ka aduun jirtu inaawaa rabshumarra akka waan aduun tun dukkanooytee kasi fakkeessitu laal sanit dhufuudha ta'a jee. Gaafas wanni beeytaniin يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. إنا لله وإنا إليه راجعون. Gaafa fitinaan akkasi jabaatte wanni beeytaniin ka namni huccuu fi ifin amanne san gaafas je namni ka iimaanaan bariisifate ganama kana ka muuminaa galgala kanama kaafiraa garta je. Kaarra immoo akitti oolfetettuu diinsaa oolfatee guyyaa kana muuminummaadhaan dhiiteef ganama boruu ka kaafirummaan bariiteef agartaaf je. Kan boru immoo irra jabaatee an diin kiyya gadi lakkisu jee arraan tan ammaas galgala kana mu'uminummaan bariiteef boru iftaan kanuma gartee kafree keessaa bee garta je. Maali gurgurennaan diin kana duniyuma gurgura je. Liqimsaa jiruu takka gurgura je. Liqimsaa jiruu bira kutee kajeellaadha gurgura je naa ta'uun oltuufaa. Laallaa. Gariin harkarra gurgura tadiin harkarra kutee kun harkachuun oolu jee liqiidhatti salaafaadhatti if durallee ka gurguruu jira jee duuba. Takka alaamaan qiyaamaadhaa takka kana akka hadiisa kana Muslim odeessetti. Lammaffaan alaamaan qiyaamaa ta keessa jirru al-ghurba keessummaa'uudha. Diin ummata dila kana keessa keessummaa'ee warri diiniin deemuus keessummaa'u bada al-islaamu ghariiban wa sayacuudu ghariiban kamaa bada. Islaaminnaan keeysummaawaa gaafa dura dhufuus dhufe gena keeysummummaa akka gaafa dhufee sunitti deebi'aa jee aakhiru zamaan. Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Faxuubaa lilghurabaa jee immoo jannataa jira way waa toltee jee warra gaafas diinii jechaa keeysummaa'ee ummatuma keessa dhalate ganduma isaa keessatti diiniif jechaa keessummaa'ee diin irratti harka qabate gaafa san jannataa jiraaf jedhe. وفي رواية سيأتي على الناس زمان زمن tokkotu آخر الزمان gaafa qiyaamaan dhiyaatte dhufuu ta'a. القابض فيه على دينه كالقابض على جمر بين يديه. Namni gaafas amantii jabeeffate, namni diinsaa qabate akka nama dhamala ibiddaa harkaan qabateeti jedhe. Gaaf akkasiitiin dhufuudha ta'a jee duuba. Saniif duuba mallattoon qiyaamaadhaa ta lammaffaadha diin keessummaa'uudha. Mallattoon qiyaamaadhaa ta sadaffaadha attanaafusu fi duniyaa, namni dunuma keessa wal dorgomu, waa'ee diinachi dhiisanii eessaaniin maallaqa heddummeessa, eessaaniin mana heddummeessa, waa'uma diin duniyaarra namnichi garagalu. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Fawallaahi mal faqra akhshaa alaykum, wallaahi an miskiinummaa isin irratti hin sodaadhu, walaakin akhshaa alaykum an yubsata alaykum addunyaa, an duniyaan isin irra ballifamtee duniyuma irratti wal dorgomtanii akka warri isin dura halaakame halaakamuudhaan isin irraa sodaadhaa jee. Ta afreeysaadha ammas taqaaruzu zamaan, zabanni walit dhiyaachuudha mallattoon qiyaamaa. Zabanni walit dhiyaachuudha jechuun hiikaan sii maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Yataqaarabu zamaan, zabanni walit dhiyaachuuf ta'a. Beeyna yaday saa'ati, osoo qiyaamaan hin dhiyaanneen duratti, qiyaamaa duratti, fatakuunu sanatu kashahri ويكون الشهر كالجمعة وتكون الجمعة كاليوم ويكون اليوم كاحتراق السفعة. رواه الترمذي وصححه الألباني رحمهم الله. Akki je nabiin alayhi salaatu wassalaam, qiyaamaadhaan duratti zabanni walit dhiyaateeti amanni tokko kuma waan baatii takkaa ta'uudhaa ta'a je. Baatiin takkaas akka waan torbaanitti ta'uudhaa teessi je. Torbaan akka waan guyyaa tokko ta'uudha ta'a. Guyyaan tokko immoo akka waan za'aa takkaa ta'uudha ta'a je alaamaa qiyaamaa wanni beeytaniin. Aboo dhihuma ramadaanni hin baane hin je'ani, aboo dhihuma hin kunne. Dur gaafuma amma fakkeenyaaf manguddoo teenya dhiisi, gaafuma nuti ijoolleetu kan nuti beeknu ramadaana kana bakka ati hiifattee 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 deemee si dhufa. Amma immoo kutumaa fi deebuu, amma immoo kutumaa fi deebuu tunta keessa jirru maal nu diinnii nudha jira. Qiyaamaan dhiyaatte toobaadhaan daddafii jechuudha nutti himuudha jira. Warra irraa dhaga'u rabbi nu haa godhu. Shaneessaan alaamaa qiyaamaarraa isnaadul amri ilaa gayri ahlihi. Way silaa gariifa akkumatti himanuu qabdu. Afaanummaan ukkatti siimuu hin qabu. Akkini jedhu bara alaamaan qiyaamaa qiyaamaan dhiyaattee wanni beeytaniin nama namaan deemuun taadheen nama dura deemaa waan sanumaan beekaa jee laal. Laal laal. Nama amantii irraa homaan beeyne ka waan tanaa zulmiidhaa waan tanaa haraamii addan beeyne gartee. Kanaatiitu nama hoogganee nama dura deema. Alaamaan qiyaamaa sanumaa saniin beekaadha jee duuba. Idaa wusida al-amru ilaa gayri ahli, hoggu nama isaan hin malle irra waa'een mootummaadhaa kaayamte, fantadiri isaa qiyaamaa akkanuma eegi jeef irratti wanni hafe hin jirtuuliidha. Rawaahu al-Bukhaari. Jahaffaan ammaas alaamaa qiyaamaarra tadaaci umam ala al-ummati al-islaamiyya. Ummata islaamaa irratti kaafirri bakka bakkaa wal yaamee ummata islaamaa bakka inni mataa ol qabate mataa gubbaadhaa gaccafeenaan alaamaan qiyaamaa taate jemmaas duuba. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Yuushiku an tadaaca alaykum al-umam, ummanni isinirra wal yaammachuudhaa tees, kamaa tadaaca al-akalatu ilaa qasacatiha, akka gartee koottu ni nyaannaa jeni wadaaja koottaa ni nyaannaa jeni nyaatarra wal yaamanitti isinirra wal yaamuudhaa ta'an jee. Yaa rasuula rabbii, gaafas nuu wallee waa xiqqo lakkoofsa kan keenyaatu hedduudhaa mi'annaan, qaala laa, lakki, isin hedduudha, laakiin ammoo hoomacha malee jeellal akka hoomachaati. Rabbiin jeenummaa isin keessaa fuudheeti ummata kaan keessa darbee, sodaa isaanii isin keessa darbee, akkasitti isinirra wal yaamuudhaa ta'anii jee duuba. Tajee isaadhaa tana jechuu. Ta torbee isaadhaa alaabaa qiyaamaarraa kasratu zulmi wa ifshaa'uhu fil caalam. Zulmiin addunyaa tanarra facaatee, addunyaa zulmiin heddummaannaan, miidhaan heddummaannaan alaamaa qiyaamaarraa takka jechuu. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Bayna yaday saacati rijaalun معهم سياط كأذناب البقر يغدون في سخط الله ويروحون في غضب الله. رواه المسلم. Akkini je, qiyaamaan duratti ummata tokko kaalanga akka eegee looniitiin deematu jira je, ka osoo namaan cafaqanii aarumaa dallansuu rabbii keessa wariisifatanii, osuma rabbiin isaanit dallanuu, osuma rabbiin isaan abaaruu itti dhihee itti bari'uu jira je, warra halkanii guyyaa kanuma dalagu. Saddeeteffaan ammaas alaamaa qiyaamaarraa qillatul hayaa, qaanfachuunii fi waa kabajaan waa qaanfachuu wanni jedhamu nama keessaa fuudhamuudha je. Zabana keenya kana keessatti waan dur dhiirti kamiin iyyaalloodha jechuu hin dandeenye, ammaan tana dhalaan joolleen xixiqqoon dubra jedhamtu afaan hin jetti jechuu. Hayaan dhabamuudha. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Gosti lama namarraa warra ibiddaati, ani immoo nagarre akhiru zamaan dhufuudhaaf ta'an jeeti. Kam keessaa lakkaa'e? Wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat. Dhalaa maqaadhaan waffatte jedhamtu tan ammoo haqiiqaadha yochi ilaalle qullaadha, ta karaarraa dabdee namallee dabsitu, ta mataan siidhaa akka dalluu gaalaa itti samii keessa ol qabdee deemtu je. ومن أماراتها يا إخواني ومن أماراتها يا إخواني ارتفاع العلم. Ammaas beekomsi addunyaa tanarraa fuudhamee namarraa wallaalli faca'uudhaatitu alaamaa qiyaamaati jechuu. Akkasuma ammaas ومن علاماتها أن يكثر النساء ويقل الرجال. Dhiirtii xiqqaattee dhalaan heddummaachuun ammaas alaamaa qiyaamaati je. حتى يكون القيم ل50 امرأة القيم الواحد. Hamma namni tokko dhalaa 50 taligaa siidhaatiin amrii siidhaatiin dhaabbatu tokkotti dhalaan heddummachuudha je. Ammaas dhumarratti mallattoo qiyaamaarraa namni salaamtaa namuma beeku qofaan laallatee jechuudha je. Subhaanallah, mee bakka tana namuu if laala. Salaamtaan namuma beekuun gaafa namni nama beeku qofa laallatee, kaan caluma jee bira kutee, kani beekun assalaamu alaikum jennaan, alaamaan qiyaamaa achumatti eeggadhuu duuba, waa takka hin laalinii jechi booda. وقد جمع النبي صلى الله عليه وسلم أماراتها أيضا في الحديث. نبينا علامة قيامة حديث برا خيزة ولك أبيت كنجي: سيأتي على الناس، أمة الردفو دافتا، سنوات خداعات، برا زبنا قرتي قنتو دافو داتا خنكم، يصدق فيها الكاذب، نما خجبا دقادة دبتا حجنين، ويكذب فيها الصادق، خاني خدوغا دبتمو خجبا جنين دفو داتا جد بين فالله تاتي، ويؤتمن فيها الخائن، خنما خائن أنا جني أمو أمنما خائن جريني دفو داتا جي. وينطق فيها الرويبدة. قيل من الرويبدة يا رسول الله؟ قال الرجل التافه يتكلم في أمور العامة. زبنا دفو داتا جي، زبنا نمني واتكا جلي أمنتير واتكا بينه namaan adda galcha je'ee, namaan bulcha je'ee, nama dura taa'ee nama dubbatu dhufuudha ta'a jee duuba. Sani egaa alaamaa qiyaamaarraa tani keessa jirru jechuudha tun. Meegaa gabaabsineetumarra tarkaanfannee, alaamaa qiyaamaarraa ammaas taganaa eeggannu xixiqquma tana qooda sadaffaadha, tan ganaalleen dhufin san. Maali jennaan, tokkoffaan أولا كثرة المال. Akhiru zaman qabeenyaa heddummaata je. Hammam takkatti? Hamma namni zakkaa eenyumaafin kanna jee nama walii kannuuf dhabu takkatti qabeenyi heddummachuudhaa ta'a jee. Ta lammaffaadha ammoo gaara Furaat, bishaan Furaat amma kan Iraaq keessa jiru kanarraayi dahamni aakhiru zamaan banamee namnichi irra wal loluudha ta'aa jee alaamaa qiyaamaa wanni beeytaniin. Kan namni irra wal fixu, kanna harka dhibbarraa harki 99 achirra dhumu, hundi isaaniitu kan nagee biyee fudhatu anuma ta'uun oolu ja'aa jee. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Namni zabana san dhaqqabde wanni inni isinii dhaamu akka nam tokko bakka san hin dheyne, dahabaan fudhadhettanii akka bakka san hin dheyne jee. Fasalawaatullaahi wasalaamu alayhi, dhugumatti ergamaa Rabbii, Rabbii isarraa nagaa rahmanni isarratti haa jiraatu, waan aakhiru zamaan dhufu ummata isaatiif nu bayaansee. Fajazallahu an ummatihi khayral jazaa. Ammaas alaamaa qiyaamaa irra ta ganaa eeggannu bara alaamaa qiyaamaati jennee ta xiqqo xiqqo dubbannu tun gabaabsinee hunda gurra wal naquudhaafi malee takkittiin siidhaa silaa muhaadara geessii beeke silaa bal'ifne. Takkittiin siidhaa guyyaa tokko muhaadaraa, takkittiin siidhaa guyyaa tokko muhaadaraa geessi, laakiin gabaabsinee waliin geenye jechuudhaaf irra hori'uudha jirra. Tun zuhuurul mahdi, mahdiin mul'achuudha jeemmaas alaamaa qiyaamaa irraa ta ganaadha. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaami? Law lam yabqa min addunyaa illaa yawmun waaxidun, silaa duniyaan tun dhumtee guyyummaan tokko qofxiinuu hafe, laxawwala allaahu dhaalika alyawm, guyyaa san Rabbiin dheereeyseeti gurbaa tokko erguudhaa ta'a je. Gurbaan sun gosa tiyyarraa, shanyii tiyyarraa katee je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maqaan isaa maqaa kiyyaa wajjin walit dhufa, maqaan abbaa isaatis maqaa abbaa kiyyaatii wajjin walit dhufa jee. Muhammad Abdallah jechuudha beekigaa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam dachii tana haqa guuteeti, dachii tana guutuu adlii guuta jee, akka irra zulmiin guutamtetti walqixxummaa fi haqa guutaa jee duuba. Rawaahu Abu Daawud walhaakim wasaxahahu imaamu Albaani. Hammam takka bulcheennaan mahadiin kun yamliku 7 siniin, ama 7 bilje bulchaa jen duuba. Tancamu lummatu fi cahdi, ummanni zabana isaanii qananiiti, nicmatan lam tancamahaa qaxxu, ni'imaa takkaa hin qananii takkaan qananiin. Takhruju lardu nabaataha, gaafas kadechi midhaan siidhaa kan gallakkiftu, ka samiin siidhaa, samiin rooba siidhaa gallakkiftu, kani qabeenyi hisaabaa fi miizaanaan malee kan nabu gaafastu dhufuudha ta'a jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Mee gaatan amma lakkooyne tun alaamaa qiyaamaarraa xixiqqoo siidhaati. Ta dabartees himne, ta ganaa dhuftuus himne, ta keessa jirruus himne. Mee alaamaa qiyaamaarraa ammaas gurguddoo siidhaarraa haasoyne jechuudha. Allatii sataqa'u beeyna yaday saa'a, ta qiyaamaan dura dhuftu san maali jennaan, khuruuju dajjaal, masihi dajjaal bahuudha. Akkasuma ammaas Iisaa ibnu Maryam alayhi salaatu wassalaami bu'uudha. Mee ka dura eegalluun waa'ee dajjaalii ni eegalla. Dura nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa keessatti akkini je: alaamaa qiyaamaa gurguddoo siidhaarraa waa 10 duran lakkaawaa je'eeti. Hadiisa san keessa maal dubbate? Aara tokko haba'uu ni dubbate, qilleensa tokko, dajjaal ni dubbate, daabbaa takka, ammaas makluuqa tokko kan akkana bee nama kana ati kaafira, ati mu'mina jechuun irra katabaa deemu ni dubbate, aduun ammaas bakkatti seentee ol deebuu ni dubbate, Iisaa ibnu Maryam bu'uudhaa fi Yaajuujii fi Maajuujii fi waa hedduudha dubbate jechuu duuba. Sanirraa mee amma dajjaal irraa haasofna. Dajjaal ulamaa'iin islaamaa akkini jedhin: huwa awwalul aayaati alcidaam, mallattoo malikataa tan qiyaamaadhaarraa gurguddoo ta dachii tanarratti waa'een adeemsi sochiin jiruudhaa jijjiiramuu nama beeksifturraa sanii jen. Akka aduunu waa'ee samiidhaarraa jijjiirama nama agarsiiftutti ta dachaalis dachii irratti gartee jijjiirama nama agarsiifti jan duuba. وهو أعظم فتنة على وجه الأرض، fitinaan dajjaal fitinaa guddoodha dachii tanarratti. Maal jee rasuul alayhi salaatu wassalaami? Maa beyna khalqi aadama ilaa qiyaami saacati khalqun akbara min addajjaal. Uumaan eega dachii samiin uumamterraa ilaa qiyaamaadhatti akka dajjaali guddoodhaatis hin jirtu jee duuba. Mallattoo qiyaamaa gurguddoo tana nabiin alayhi salaatu wassalaami ku odeessu kini jedhu akka callee citteeti jelaa. Mallattoon qiyaamaa gurguddoon tun calleen citte tun ta duraa guunee buute, tuun boodan deemtu, tuun boodan deemtu, akkasin wal faana ayyaatee dhumti ijee duuba. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? Innahaa lam takun fitnatun calaa wajhi ilardi. Fitinaan takka dachii irratti hin arkamtu eega Rabbiin Aadam uumerraa ta guddoodha. Fitinaa Masiihi Dajjaalirra. Duuba wayab'asu Allaahu nabiyyan tak walam yab'as Allaahu nabiyyan, nabiin tokko ka ergame kan ummata isaatiif hin diinniin waa'ee Dajjaal kana hin jiruu je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ani immoo waa'ee Masiih Dajjaal irraa waaniin ambiyoonni amma duraan himiniin isin hima. Dajjaal jechuun ijji isaa takka balooqaa, ammas ija lamaan jidduudhatti ka fa ra kafara, kaafira jechuudhaatu irra barruudha, akkasi quba qabaadhaa je. Kaafira jechuu san ammas yaqra'u kullu muslimin, namni muslimaa ka waa duraan dubbisuu beekuu fi ka duraan dubbisuu hin beeknes numa dubbisa jan katabbii san. Ammas ammoo namni kaafiraa, namni amantii hin qabne, hamma fedhe yoo dubbisuu beekillee hin dubbisu jan. Duuba dhiiroo, limaadhaa summiya bilmasiixi dajjaal? Maali masiih dajjaal jechuun? Maali masiih dajjaal jedhame? Summiya almasiix, masiihi wanni jedhamuuf ija isaa takkaatiitu haqamtuudha. Qaala sallallahu alaihi wasallam addajjaalu mamsuuxu leyni, ijji isaa takka haqamtuudha, balooqa saniifi masiih jedhame jechuudha. Dajjaal jechuun ammoo ka akkaan kijibu jechuudha. Kijiba haqaa baaxil godheeni baaxil haqa godhuun jechuudha. Wama'ahu naharaan, Rabbiin hogguunii fi waan takka fitinaadhaaf ergu fitinaa waan fitinaa isii sun irratti isiidhaa gargaaru wajji erga. Laga lama wajji erga je, laga lamaa wajji deema. Tokko hogguunii fi kana laalan bishaan bareedaadha fakkaata. Tokko immoo hogguunii fi laalan ibidda nama guubuu fakkaata. Kan hogguunii fi laalan bishaanii san ibidda nama gubuu seenaatii bishaan ka isaan isa ka hogguunii fichi laalan bishaanii sun ibidda, kan hogguchi laalan ibiddaa sun bishaanii. Isin ibidda ijaa seena, mataa keessan itti dhiqadha, irraa dhugaa jee nabiin alayhi salaatu wassalaami. Waa takka akka namni laaluu miti jechuu faallaadha. Wasu'ila sallallahu alayhi wasallam, rasuuli rabbii ni gaafatame: yaa rasuula rabbii, masiih dajjaal hammam takka biyya keessa taa'ennaan? Guyyaa 40 ta'aa jee. Laakiin guyyaan 40n san guyyaan duraa akka guyyaa amataati, guyyaan lammeeysaadha akka guyyaa baatiidhaati, guyyaan sadeeysaadha akka guyyaa torbaaniiti, guyyaan 37n hafe immoo akkuma guyyaa akka keeysanii kanaa jee. Yaa ergamaa rabbii, salaata gaafas akkamis salaanna jennaan, salaata ammoo hogguunii fi salaattan guyyaa amataa sanii fi guyyaa baatiitii fi guyyaa torbaanii san keessatti isin numa sa'aadhaan deemaatuma akkuma sa'aan teessan jettu salaata malee zuurii guyyaa tokkootiin amata guutuun taa'inaa je'eeti nabiin alayhi salaatu wassalaam nuu hime jechuudha. Hammam takka biyya keessa akkamitti deema jennaan, akka roobni qilleensa isa boodaadhaaf ariituutti biyya rabbii tana hunda waliin ge'a, waan Makkaa fi Madiinaan ta'in bakka inni hin ajjenne hin qabu ujan. Duuba mokkora isaarraa rabbiin hogguunii fi nama mokkoru, samii roobi guunii fi jeen samiin ni roobdi jee, dachii magarsi guunii fi jeen dachiin ni magarsiti jee, beeladaadhaan dhali guunii fi jeen sa'aan ammumatti dhala jee, akkaan dorrobdee ka waa nama geessu jechuudha. Dachii bakka jijjiide hundarra dhaqee baankii tantee, kansii tantee, waan si jala jiru ma'aadina kan kee baasi je'aani numa baafti jee, akka mootii kanniinsaa itti wal jala yaati jee. Isaa fitinaa tanaan deemuudha jiru, tanaan deemuudha jiru, gurbaan dargaggeessaa tokkotti dhufa jee. Duuba dhuma isaa irratti gaafa inni amata amma jiru kana fixate, gurbaa san dura waraana isaatiif fuudha, waraana isaa, waraana Masiih Dajjaal jechuu. Aboo, eessatti deemta janiin, namicha an rabbi jiru kana biratti hin dhaqa janiin je'aani jee. Hay, ati rabbii keenyatti hin amannu jennaan, rabbi biraan dhaqa kaa, rabbiin dhokatan qabu dura biraan dhaqa je'aani jee. Ajjeesaa eeguma waliin je'an booda, lakkii boo, rabbiin keenya nam tokkon ajjeesinaa jee. Rabbiin isaanii dajjaali beekiga. Rabbiin keenya nam tokkon ajjeesinaa jee, amma na fiddaniiti koottaa bira geessinaa jeenii bira geessan jee. Hoggaanii fi bira geessan akkana laaleetuma kaafira jechuu san achirraa dubbisee, ammaas akkasumatti ija isaa saniis arkee, ayyuhannaas, haadhaa huwa almasiihu alkadhaab, yaa boo kun masiihu alkadhaabi jedhani jee. Natti naman tugguuniif inni jeen anaa masiihul kazzaabi, masiihul dajjaali jeeti. Meeshaadhaan fidee qaama isaa kana keessa dura eega cafaqee cafaqeen boodatti baqeessee bakka lamatti adda baasee idduuchi bahee, ka'i jee, dhimma nin kaase jee, rabbiin walitti deebisee fi haa amma natti namantu jennaan, qaallichi amma Allahu akbar jee iyya jee. Waan hadiisa keessattis dubbisee jiruuf gurbaa tokkootiitu dajjaal itti dhaqee dajjaal akkana jeesee kaafama jechuu waan harkee, gurbaan sun isa ta'uu if beekee gammachuun fuuteef gurbaan, wallaahi ammumaan si beeke, anta almasiihi dajjaal, anta almasiihi dajjaal jedhani jee. Duuba lammee isaa hoggaan ifiniin qala jee. Duuba inni rabbiin sibiila qaama isaa kana keessa kaayee waa takka dadhabaa hogguu kana duuba. Fuudha akkanuma ibidda darbaa jedhee kan ibiddaaf ta'an ka jahannami darban san keessa darbanii, ammoo inni jannata keessa darbame, ibidda keessatti hin darbamne jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maal jee duuba nabiin? Haadhaa cinda acdamu shahaadatan cinda rabbil aalamiin. Shahiideen dhugaadha, shahiideen kanarra shahiideen guddaadhaan jiruu jee duuba rabbi biratti. Rawaahul Bukaarii. Dhiiroo, dajjaal ni jira moo hin jirumma? Barta biraati as ba'uudhaa deema. Wahuwa al'aana hayyun. Dajjaal ni jira arraas, ammoo laakiin arra qofaami. Gaafa nabiin jiruu ni jira alayhi salaatu wassalaami, ammoo laakiin bishaan bahar keeysatti hidhaadha. Faqad akhbara linnabiyyi sala allahu alayhi wasallam. Gurbaan tokko ka islaamaaye nabii dhufe, nabiidha dhufe, Tamiimu Daariyyii jeniini. Yaa ergamaa rabbii, an dajjaaliin arke je'ee nabiin rabbii dhugoomse. Akkatti dhagee dhaggeeffadhu. Doonii keessa yaa'anii guyya osoo ifi yaa'uu jiranii nam 30 waliin tuujiin bishaan baartuun gamana dhooytee bakka takka darbitee, hoggaanii fi isaan darbite ganda bahara keessaa tokko tulluu takka irra darbite. Hogguu kana duuba daabbaan takka tawa afaan duraa boodasiidhaan irraan beekne ta rifeensa heddummaatutti dhuftee, hoggutti dhufanii, dhiiroo, isiin maal iyyan? Anal jassaasaa itti dubbatteetu malaala afaaniin. Daabbaadhaa bar, ani gartee basaasa masii dajjaali jetteen. Duuba kottaa nu yaasaa jetteen. Gurbaa tokkootitu diir keessa jira, as keessa jira, nu yaasaa jetteeni. Hoggaan oduu keessan barbaadaa jedhanii sodaachaa hogguunii fi itti dheeyne, kunoo namicha tokko kan hasbiidhaan hidhaadhaa bishaan baara keessatti agarre jedhe. Hogguu kana duuba boo dhuftanii isin eeysan hunjee, warra arabarraa nuti jenneeni, akkaataa itti dhufan gaa akkana dooniin asin nu darbite jennee himneef je. Hogguu kana duuba timirri beeysaan tokko, timirri biyya beeysaan tokko akkami ni qaba jennaan, ee midhaan ni qaba jennaan, haa ganaadha midhaan dhabuudha ta'a jee. Akkami bishaan xabariyyaa tokko ni jiran jennaan, haroo takka jechuu, bishaan bahara xiqqaa tokko ka biyya jiru ee ni jira jennaan, haa inni haroon sunis ganaadha goggooguudha teessi jee. Namichi tokko nabiidha ka jedhu warra barreessee katabuun dubbifne ummata arabaa keessaa ergame jennaan, ee ergame, Makka dhalatee Madiinaa qubatee machi jira jennaan, ahaa haya taatee jeetuma maal jee mee awwaanin teen isin himaa ammasii dajjaali nuun jee duuba. Genaadhaan bahee biyya hunda jedha, waan Makkaa fi Xeeybaan tahin, biyya Madiinaa waan hin tahin genaadhaan ajjedha, akkasin quba qabaadhaa je'ee nabiin alayhi salaatu wassalaami dubbii san dhugoomse. Duuba fitinaa masii dajjaal irraa nabiin alayhi salaatu wassalaami salaata keeysatti irraa maganfadhaa je'eeti: اللهم إني أعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال جاءتي. التحيات خراب بوداتي، التحيات بودا خراب بوداتي فتنة سارة مغنفدادان ونجي عليه الصلاة والسلام ارقم ربي. Ammas wanni masii dajjaal irraa nama tiisu yoo rife kada qabdan taatan, suuratul Kahf irraa karaa duraa haffazuu, ayata 10. Ammas riwaayaa biraatti suuratul Kahf irraa karaa boodaat irraa ayata 10 haffazuudha jee dubbate. Duuba odoo ammana qofan taanetti, akkuma gurbaan duraanuu waan jee, gurbaan reefu irraa eewalame sanitti, irra guddoo wanni najaasi baasu dajjaal irraa tooxiida qabattee, shirkii irraa fagaattee, diin irra jiraattee, imaana kan kee qulqulleeffachuudha jechuudha. Duuba meegaa ta ammaas dubbanne tun fitinaa masii dajjaali. Tatti aantu duuba alaamaa qiyaamaa irraa gurguddoon waa'ee bu'iisa Iisaa ibnu Maryami alayhi salaatu wassalaam. Iisaa ibnu Maryam bu'uunii fi duuti masii dajjaal wal qabatti, walii aantimmaas. Iisaan gaa akkuma beekamutti nabiyyi rabbiin banii Israa'el keessatti eega nabi Muusaadhaati ergee, banuu Israa'el gartee Yahudaan itti amanuu diddee, itti kafartee, ni ajjeefna jedhanii fannifne je'anii samii rabbiin isaan duraa baase alayhi salaatu wassalaami. Ammoo isaan dogongoranii ifii wal fannisan jechuu kalaxanii kailaa arraan tana jerri inni fannifame je'anii irratti dubbachuudha jiran kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wamaa qataluuhu wamaa salabuu, hin ajjeefne, hin fannifne itti fakkaate ka je'u san jechuu. Isa kana akhiru zamaan bu'uudha ta'a gaafanni bee alaamaa qiyaamaati. Maal jenna rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Wa innahu lacilmun lissaacati. Bu'ichi Isaa ibnu Maryam mallattoo qiyaamaati. Falaa tamtarunna bihaa, inni bu'uun shakkinaa. Akkana je: وإن من أهل الكتاب immaas ummata yahudaa nasaaraarra guyyaadhan ni bu'e sun osooniif inni itti hin duune numa amananii je. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam? والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم عيسى ابن مريم. Isa lubbuun too harka jirtuun kakadhe, Iisaa ibnu Maryam bu'uudhaaf ta'a, hakaman muqsixan, haqaan murteessuudhaaf ta'a, masqala caccabsuudhaaf ta'a, karkarroo fi booyyee gatuudhaaf ta'a, ammaas gibira warra amantii Islaamaa hin qabne irra kaa'uudhaaf ta'a. Wayafiidul maalu, gaafas qabeenyi guddachuudhaaf ta'a, namni qabeenya horuudhaaf ta'a, hattaa laa yaqbalu ahadun, hamma nam tokko hoodho yooniif ijaan qabeenya namarraa hin fudhanne takkatti jedhuuba. وفي رواية: فإذا رأيتموه، gaafa Ciisaa agartan، فاعرفوا، mallattoodhaan isinii hima, mallattoodhaan isinii hima wanni beeytaniin، إنه رجل مربوع. Iisaa ibnu Maryam jechuun jiddu jireessa namaati. ليس بالطويل ولا بالقصير، dheeraan je'amu, gabaabaan je'amu، ولا بالسمين ولا بالنحيف، gabbataan je'amu, huqqataan je'amu، مائل للحمرة والبياض، akkanatti akka waan diimina karaa waan addeenyaa akka waan firfamuutuuti, diimaa bareedaadha jechuudha bar. كأن رأسه، akka waan mataa isaa kana bareedina keessa ammas calalaquu keessa, mataan isaa bishaan jannataa kan itti dhiqate sun irraa mul'achuu keessa, akka waan mataan isaa yoon ifichi ilaalte akka waan jiinni irraa dhabdhab je'uuti. من غير بلل، kajiidha xiqqaa tokko hin qabne jee Rasuul عليه الصلاة والسلام. Yaaboo ergamaa Rabbii, ما أبينه، jecha isaa maalumaa ifa baase? Meelaal akkan namaa ifa galu osoon ifin hin dhufin milikkata Iisaa ibnu Maryam nu hime duuba. وفي رواية، eeggadhummaas riwaayaa biraa keessatti، آخر الزمان je, آخر الزمان masjida Dimishqaa, magaalaa Dimishqaa keessa jiru, jaamiyaa Umawayyaa hajaamu, عند المنارة البيضاء، manaaraa adii takka biratti achi bu'a je yeroo salaata subiidha. Musliimoonni zabanni buu zabana kana jeniiti guyyuu osuma manaaraa sun bira ejjanii samii keessa ol eeganii iqaamanii birumaa ol seenan. Guyyuu osuma akkas eegan, guyyaa isaan bu'u immoo eeganii eeganii waa takka dhabanii guyyuu iqaaman isaanumaa ol seene. Tokkichi booda harka je, kunoo maleekaadhaa, maleekaa lamarra isaa kaayyatee nuurri kana samii keessaa gayyaa'u kana harka jee duuba. Musliimoonni gaafa sirra gammachuun isaan gammadan hin jirtu jebo. Hoggaanii fi dhufe duuba laal, bishaan isaa kun, bishaan inni jannata keessaa dhiqatee ni dhufe kun, dhabdhab hogguun fi jee, urgaan isaa namni kaafiraa hundi dhaga'u numa dhuma je. Muuminni dhaga'u immoo bareedina gubbaan ni dhiyaata jee duuba. Duuba hoggaanii fi imaamtichi ol seene, isaa ulaarra ga'e, uyi isaan dhufe janii ummanni asii xoriyanii simatanii dhungatanii ol dachaan booda, imaamtichi miiraaba keessaa gabbee, "تقدم يا روح الله، صل بنا، yaa ru'ee Rabbii, dabri nuun salaati" jennaan, "Laa, ati bar ummata Muhammadi, ummata Muhammad boodaan salaatuuf hammam takkaan Rabbii kiyya kadhadhe, ka Rabbiin har'a ummata Muhammad boodaan na salaachise mo maaltu na hafee miti? Salaanni siif qaamame takkumaan si boodaan hidhadhaa nuun salaatii ijaani" jedhuuba. Yaa ummata Muhammad, kan nabiyyiin si boodaan salaatu warra Rabbiin akkasi filate san, warra dhugumaan amantii san qabatee Rabbiin akkasi filate, Rabbi nu haa godhu. "لك أقيمت، siif iqaamamtee ber, ansi duran bu naan salaati, nuun salaati" jaani. Hogguunii fi salaata salaatan, "والله ما فرحة، wallaahi gammachuun takka dachii tana irratti muslimaaf ka dhuftu, ka dhageemtu, ka Iisaa ibnu Maryam isaan keessa jiru, ka kitaaba irra qara'aa jiran hin jirtu. Ummannichiin duratti qabri irra dhaqee rakkoorra ليته كنت مكانه، way silaa kaas keessa jiru silaa ana ta'e, bakka hamma duraan jaan keessa arraan tana, way silaa warri dhume addunyaarra nuu beeyii mudatan jee. Islaamaanni gammachuu keessa duuba Rabbiin akka fedhe wal biraa qaba. فإذا انتهوا من الصلاة، hoggu salaata irraa ba'an، انطلق إلى بيت المقدس، إلى باب بيت المقدس، karaa baaba kaarra Beetul Maqdis deema. Hoggaanii fi dhaqan duuba, Dajjaal kunoo ichi duuba jira. ومعه 70,000 من اليهود، ummata yahudaa kanaa waraana isaati 70,000 wajji jira jee duuba. فإذا رأى الدجال عيسى بن مريم، laal Dajjaal Iisaa ibnu Maryam hoggaanii fi arke، ذاب كما يذوب الملح في الماء، akka bishaan hoggaanii fi bishaan akka soogiddi bishaan keessa gukaayan baqutti akkasi baqa jee Iisaa Dajjaal hogguunii fi Iisaa arke duuba. فيريد الدجال أن يهرب، دجال دوبانين ديسا جا. فيتبعه عيسى، إيسان جل فيقا، ويدركه بباب لد بفلسطين، bakka Filistiin jaamtu tana dhaqqabeeti، فيقتله، achitti ajjeese، ويريح الناس من شره، ummanni hamtuu isaarraa akkasirraa heeyfataa jee duuba. فيهلك في زمانه، zabana Ciisaadhaa amantiin hundi ni dhumti، إلا الإسلام، amantii islaaminaa malee hundi ni baddi. وتنزل الأمنة في الأرض، nageyni dachii keeysan ni bu'a، hattaa hamma bineensinii fi gaalli, bineensinii fi loon. Yeyyiinii fi re'een hamma wajjin hin dheeddu takka jee waa takka Rabbiin xilaaxummaa fi hunda nama ittuudhaa fuudhe. Wayamurru alwaladu ala al-asad joollee xixiqqoodhaa joollee mucaa xiqqaa kunoo leenca akkanatti akka waan re'eettii mana isaanii jirtuu taphachiisu fa'aa agarta jee duuba. Falaa yadurruu ka leenci kun isa hin nyaanne. Watamurrul waliida alal hayya joolleen xixiqqoon jawwee fuutee akkan harka akkanatti asin maratti jawween waa falaa tadurruhaa isan darartu je. Rufi'a zulm wazaadatil baraka guyyaa sun zulmiin fuudhamte barakaan heddummaatte fayuqaalu lilardi anbiti dachiidhaan mayri numa jaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dajjaal qofaan jaare kunoo Iisaa ibnu Maryamiifis ni kanna ni'imaa akkasii. Dachiin ni magarsiti. Barakaa siidhaa ni deebifti. Hamma rummaana takka ummanni gosti takka guutuun rummaana takka nyaattee quuftee lafa dhiiftutti jedha. Hamma saani dhaltiidhaa takka warra biyya guutuudhaa aannan siidhaa gahutti ka gaalaa jechuudha. Ka re'eedhaa gosa takka amma gahutti hammas takkatti jechuudha. Xuubaa liceeshin ba'da almasii xuubaa liceeshin ba'da almasii way jiruu gaafa Iisaadhaa waa toltee way jiruu Iisaadhaa tan duraa waa nama irraanfachiiftee jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Walaa tashaaxuna walaa tahaasuda gaafas jibbanni namni wal jibbu tun hin jirtu namni wal haasidummaan hin jirtu walaa tabaaguda hattaa yamurra rajulu ala al-asadi walaa yadurru nama maal gaafatta leencinii fi namni nu wal hin tuqani mee maalin tanarraa si hima jechuu كل هذه الروايات فبعضها في الصحيحين وبعضها في السنن والمسانيد وصححها إمام العصر محمد ناصر الدين الألباني عليه رحمة الله رواية لغا قباب سنة أست الرأس قرتنا هند سيدا إمام الألباني تصحيحين خيسن جرس صحيحة قديتي نوفت ديسي حديث سيران وقيسي يجو mee kanatti aansuudhaan ammas maaltu eega Iisaa ibnu Maryamii maaltu arkama yennaan Ya'ajuuju wa Ma'ajuuj. Ya'ajuujii fi Ma'ajuuji waluma dhaabbatti ammas Ya'ajuujii Ma'ajuujis jiruma Iisaadhaa keessatti jechuu osoma Iisaan hin duune jechuu. Mee waa'ee Ya'ajuujii Ma'ajuuj ulamaan Islaamaa isaan Ya'ajuujii fi Ma'ajuuj jechuun humaa ummataani min ummati Muhammad ummatuma Muhammad irraa malee uumaan biraatii miti jenna. Wanni immoo namaan adda godhu heddumminaa fi jenna qiwwaadhaa fi qalbii jabeenyaa fi garaa hammeenya qofaan namaan adda godha malee isaan banii aadamumma jenna. Hiikkaan Ya'juuj Ma'juuj jechuudhaan lisaanul Arab keessatti kini jee kitaaba lisaanul Arab keessatti ismaani a'jamiyyaani mushtaqaani min ajiiji naar wa min almaa'il ajaaj. Ya'juujii Ma'juuj jechuun wanni inni irraa fuudhame belbela ibiddaatii fi bishaan oowwaa jechuudha jan duuba. Bishaan oowwaadhaa fi belbela ibiddaa jechuurraayi. Falidha akhbarana al-Mustafa alayhi salaatu wassalaam ergamaan Rabbi akkini jee akhrij ba'sa naariin san warri harki ibiddaa uummata Ya'juujii fi Ma'juuji je'eeti hadiisa keessan nu hime alayhi salaatu wassalaam nabiin keenya jechuudha. Qissaa isaanii Rabbiin Qur'aana Suuratul Kahf keessatti seenaa Zulqarneyni tokkoo mootoota Islaamaa ka addunyaa bulcheetiin wali qabeeti nuu dubbate waa'ee Zulqarneyniitii fi waa'ee Ya'ajuuj. Maal jedha Rabbiin? Innaa makkannaa lahu fil ardi jedha. Nuti Zulqarneyni dachii tana mijjeessineefiti mootummaa kannineefi aangoo kannineefi harka keenya jedha. Waja'ala lahu min al-asbaabi littamkiin Ammaas sababaa waan wahiin godhatu harka keenya je. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba fasaayira mujaahidan fi sabiilillah karaa Rabbii keessatti qabsaawaa deeme hattaa balaga al-mashriqa kara naanis baha gee wal maghriba karaa kanarraanis dhiha gee wa hattaa balaga beeyna saddeyni wa huma al-jabalayni al-aziimayni walakkaa tana osoo deemu jiruu bakka taate Rabbumaaf beekaa jan ulamaan islaamaa gaara lama idduu gahee jan duuba. Hogguu kana waqad wajada qooman ta'arraduu ilaa ashaddi alhajamaati alaa yadee ya'ajuuja wa ma'ajuuja. Ummata tokko ka ya'ajuujii fi ma'ajuuja akkaan rakkan arke jee duuba. Ummanni mootii islaamaa ta'uu agarraan rakkoon itti dhufnaan isaa waraanaa wajjin deemu duuba. Yaa Dalqarneyni, yaa Dalqarneyn, inna Ya'ajuuja wa Ma'ajuuja, Ya'ajuujii fi Ma'ajuuj dachii keessa badii hojjetanii, nu cinqanii, fahal naj'alu laka kharjan, waan feete nu gaafadhu, alaa an taj'ala beynanaa wa beynahum saddaa, ummata kan akka nutti as hin baane nurraatti cufii jeniini jedhe. Faradda alayhim bizuhdin, akkaan zaahideedha duuba Zalqarneyni warra duniyaa dattaan qabne mootii islaamaa mootii haqaa waan ta'eef mu'mina waan ta'eef maa makkannii fiihi rabbii khayrun. Awwaani Rabbiin kiyya aangoo Rabbiin kiyya naa kanneen naarra jira, waan isin naa kannetan sun irran kaayyannee jeeni jee. Walaakin taniin ani isin gaafadhu, fa'a'iinuunii biquwwatin, humna qofaan na bira dhaabbadha, aj'al beeynakum wa beeynahum radmaa, nin cufa isin irraayi, humna qofaan na gargaaraa jeeni jee duuba. وبدأ ذو القرنين المهندس البارع، مهندستichi guddaan beekamaan Dhulqarneyniin amma marhalaa duraa cufuudhaaf maal itti eegale? Aatuunii zubar alhadiid, mee ciciqqaawwii sibiilaa naa fidaa jeeti, sibiila gurguddaa kana fidee as keessatti haree, hamma hallayyaa tanaa fi gaara wal qixxeessu takka godhee, duuba sadarkaa lammeessaatti kutee, ibidda naa fidaa je'ee itti beeysee, nuhaasarra kaayee, waliin walitti dachii godhee, macaadina wali godhe jee duuba. Achii booda maal jee? Kunoo qaroomina keenya, kunoo humna teenya, kunoo beekooma keenya hin jenne. Haadhaa rahmatun min rabbi, akkana godhuun kun tola Rabbii kiyyaati. Fa'idaa jaa'a wa'du rabbii, gaafa qiyaamaan dhufte, ja'alahu dakkaa, Rabbiin ni caccabsa, dhukke godha. Wakaana wa'du rabbii haqa, ballamni Rabbii kiyya haqa, gaafas qofa ba'uu dande'an je'eeti. Gaafa qiyaamaan dhiyaatte akka Yaajuuji Maajuuj dhufan achumatti haasawa dhageessisee, waa'ee eebbisa kaa guyyaa cuficha Yaajuuji Maajuuji cufanii san haasawa eebbisa guyyaa sanirra dhageessiseen, guyyaa qiyaamaan taate ni dabar ni as baan jechuu hime duuba. Duuba na'am, wallaahi, dhugumatti gaafa nabiin jiru alayhi salaatu wassalaami hallayyaan bool cufaa Yaajuuji Maajuuj san hamma qubaa buguddootii fi kaan oggoole qabanuu raammas takka irraa banamte. Nabiin alayhi salaatu wassalaami laa ilaaha illallah, weylun lil arab, way arabni halaakame, laa ilaaha illallah, min sharrin qad iqtaraba, hamtuudhaa dhiyaate, futiha alyawma min radmi ya'juuja wa maajuuja, kunoo laal hallayyaa cufaa Ya'juuji Maajuuj san irraa hamman takka baname jee, quba isaa lamaan akkasii wal qabe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Duuba yaa ergamaa Rabbii, osoo ummanni gaariin nu keessa jiru halaakamnaa jennaan, ee jeen, idaa kasura alkhabusu, guba diin heddummaatte. Mee akkaataa isaan itti banan hadiisa sahiha keessatti nu hime ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkini jee, aakhiru zamaan Yaajuujii fi Maajuuj boolla numa qotan as baana jennee hallayyaasan yaxfiruuna sadda, hallayyaa sun osuma cufaa sun qotaniit guyyuu tugguunii fi banuudhaaf waa xiqqo malee nafin, bakka silaa laal iftiina aduudhaa waa xiqqochi harkanitti maal jedhan daleessisaan isaanii, itti gaafatamaan isaanii? Irji'uu fasataftahuuna gadan, baruu bantanii deebi'aa, olii hamma kana homaatii miti jaani jee. Ni dachaanii hallayyaan numa cufamti jee gonni. Baruu itti deebi'an, ugguu bakka saniin gahan, irji'u fasataftahuuna gadan, baruu yantanii dachaa numa jaani jee. Fayab'asullaahu, Rabbiin duuba akkuma siitti deebisa, guyyuu akkuma siitti deebisa. Guyyaadha banuudhaaf Rabbiin muratee arra bana jee murteesse san hogguu ni figeesse, ajajuma san Rabbiin afaan kaayeeti maal jaaje? Irji'uu fasataftahuunahu insha Allah, yoo nifi Rabbiin fadhe baruu bantanii deebi'aa jaani je. Eega yoonni Rabbiin fadhe jee, guyyaa san Rabbiin ittiin deebisu akkasumatti teessisa bulanii dhufanii, hallayyaan akkuma siiti jirti, akkuma isaan kalee godhanii jirti, taruma takka dhawanii huruf godhanii chumaan as bahan je. Duuba hoggaanii fi isaan as bahan, duuba fayamurruuna alaa buheyrati Xabariyya, bishaan Xabariyyaa kama sii Dajjaal gaafate san irra dhufanii, kanuma duraatiin taruma takka akkana jee dhugee biraa kota jee, haroo goggooytuu godhe. Warri booda akkini jedhan, yaaboo bakka tan akka waan bishaan ta'aniiti laala, haroo tana dur akka waan bishaan ta'aniiti waliin jaan jee, harkummaan duraa dhugee dhabamsiisee bishaan. Hadiisa kan keessatti maal jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam? Ikki jee, Ciisaa ibnu Maryam ummata tokkotti eega Dajjaal ajjeeseen booda dhufee, fuula isaanii irra haqee, Rabbiin darajaa jannata keessa isin kaayee jira, gammadaa je'eeni. Osuma akkana jiranii Rabbiin beeksisatti godhee, yaa Ciisaa, ani gabroota kiyya tokkoon baase, kanam tokko dandeettii isaaniin loluudhaaf hin qabne, gabroota kiyya gaara Xuuru Siinaarra naa baasi je'aani je. Akkasin Rabbiin duuba Yaajuujii Maajuuj gad lakkisa je. Wahum min kulli hadabi yansiluuna, tulluu hundarraan akkasitti as faca'anii je. Duuba fayakaafu nnaas, ummanni ni sodaatan, wayatahassanuuna minhum, gaara duraa galan. Fayaquulu Yaajuuju wa Maajuuj, Yaajuujii Maajuuj mee dhaggeeffadhu, hinaawaa nama guuni fi jallat maal jaan je? Laqad qatalnaa ahla al-ardi, ta'aaluu linaqtula ahla as-samaa'i, warra lafaa finne, warra samiitiin nu hafee, koottaa jedhanii kara samiidhaa kaan jeebu. Ammaas wayuwaajihuuna sihaama, fidaniituma xiyya lafa tanaa samii keessa ol gallakkisan je. Warra samii kana finna jedhanii asuma tattaanii, Rabbiin isaan mokkoruudhaaf xiyya isaanii ka gaddeebuu kana dhiigatti godheeti, dhiigaa wajjin hin gaddeebi'a amma dhiichisan jee. Duuba laqad qatalnaa ahla samaa'i. Ahlal ardi wa alawna ahl ala ahli samaa'i, warra lafaa finne, warra samiidhaatis finne, maaltu nuu hafe jaan jee. Duuba osuma isaan akkana jiraniiti, فبينما هم كذلك فقد مكثوا في الأرض ما شاء الله, hamma Rabbiin fadhe guunii fi dachii tana keessa ta'an, gaafa isaan dhumuu isaanii, فيرغب نبي الله عيسى, nabi Isaanii fi mu'mintoonni isaanii wajji jiru Rabbii isaanii kadhatanii du'aa'ii firraatti godhan jee. Duuba du'aa'ii waan jabduudha. Du'aa'iin tan Yaajuujii fi Maajuuj lafarraa dhabamsiiftee quba qabaadhaa. Egaa maal jedhan hogguunii fi Rabbitti kadhatan? Duuba فيستجيب لهم, Rabbiin isaaniif qeebala. Hogguu isaaniif qeebaleen boodatti mee akka dhumanii fi kaan laaluudhaaf isaan kana duuba Rabbiin maaliin fixa jennaan, uumaa isaanii uumaa Yaajuujii Maajuuj gurguddoo sun raamumaanii Rabbiin fixa jennii. Kam waraanni Rabbii xiqqaan qabu gugguuniif isiin lole, Rabbummaan nuun hin lolini. Duuba raammoo tanaan hogguunii fixe, فيصبحون فرسى, akka lubbuu takka ta dhumteetti bakkuma takka dhuman jee. Duuba Isaa ibnu Maryam ummata isaa bira jirurraa hogguunii fi erge namni tokko, an silattuunumaan du'aa, Yaajuuji Maajuuj anuma nyaatan jee du'aaf qopheessee, shaadaadhaas qabatee, dhaamsaa dhaammatee firraa gebbuu jee. Duuba hogguu gebbuu duuba isaanii dhumee harkaa achii booda deebi'ee lallabee, الله أكبر je'ee, Rabbiin kunoo isaan fixe, kottaa bu'aa jeeni. Hoggaanii fi bu'an bakka takka ta miilaan akkasii ajjatan hin qaban jee. Baktiin isaanii kunii fi reefki isaanii, moorri isaanii biyya guutee wal ga'e. Yaa Rabbi, ammaas bakka ijjannu dhabne ajaa isaaniitiif jennaan, Rabbiin allaattii har'aa geessa yookiin makluuqa gurguddaa bararutti ergeetuma guuranii dhabamsiisan jee. Duuba achii booda ajaa isaanii goo isaan dadhaban, Rabbiin samiin ogguma takkatti rooba fidattee, Rabbiin roobatti roobsee galaanaan hunda dhabamsiisee jiruu bareedduu achii booda jiraatan. Achiin booda maal jee duuba Saadiqul Masduuq عليه الصلاة والسلام? Rabbiin achii booda eega isaan waa xiqqo turanii jiruu bareedduu jiraataniin booda, Rabbiin Isaa ibnu Maryami beeksisa godhee, gabroota kiyyaa bakka takka wali qabi jeeni. Gaara tokkorra wali qabee, qilleensi bareedaan tokko dhufee ruuhee mu'minaa hunda guuree hamma kaafiraa hunda lafa tanarra lakkisee, لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله, hamma namni Allah je'amu hundi guuni fi dhabamee, يتهارجون, akka harreedhaatitti, akka beeladaadhaatti guuni fi namni wajji jiraatan, achi booda qiyaamaan dhaabbatti jee. Duuba geessemi geessemi himaa kaa duuba geessemi akkasi gaa'ee. Obboleeyyan kiyya, hogguunii fi waa'ee alaamaa qiyaamaadhaa dubbatan gaa'isiin silattuu takkaa lamaa miti, hedduudha. Mee kanaan boodetti immaas wanni dubbatamu aduun mashirii bakkatti seente ol bahuudhaa jira jechu. Ummanni kaa qacelonne eegu jira, narraa dubbadhaa. Maal jee nabiin عليه الصلاة والسلام? Aduun bakkatti seente tanaa ol deebuun alaamaa qiyaamaatirraa takkaa jemmas. فقال صلى الله عليه وسلم, nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام maal jee? Aduun tun baatee guyyuutuu arshii jala dheexee Rabbii siidhaa kadhatti, yaa Rabbii, ooniin baamu akkam jette. Gaafa tokko dhufuudhaa ta'a, guyyuu bakka dhufteen deemii deebii, bakka teetiin bahe osuma jiru, guyyaa booda bakka ol baateen deemii gad deebi'i, bakka silaa gad seente saniin ol deebi'in, guyyaa tokko isaadha isiidhaan je'amuudha tahaa jee. Duuba يأتي على الناس ليلة, gaafa aduun ganama si aduun achiin ol deebuudha deemtu milikkata halkan saniitiin isin hima jee nabiin عليه الصلاة والسلام. Laal laal, gaafa aduun achiin ol deebuudha deemtu halkan tokko dhufuudha ta'a jee, halkan dheerinni isaa halkan sadii qixxaa'u ta'u. ولا يعرف ذلك إلا المتنفلون, warra sunnaa salaatu, sunnaa salaatu leeyliidha warra salaatu beeka jee. Warri salaatu leeylii salaatuni dhaabbatanni salaatan quufanii hirriiba deebi'an, hirriiba kana quufanii ka'an, sabuu halkanarra maaliif akkana dheeraate jedhaniiti ammas salaata isaaniitti deebi'an, ammas salaatanii salaata isaanii quufanii hirriiba deebi'an, ammas rafanii rafanii guunii fi kaanachi booda kunoo guyyaan qiyaamaan ta'uudhaa deemtu arra jedhanii iyyaa namuutu kara masjiida oriyanii ku masjiida dhaqan, hammi halkan salaatu leeyli salaatu hundichi keessaa boboo'uudha jira jechi wal harkan jedhuuba. Mallattoon guyyaa sanii kanaani beeytanii je. Duuba yosuma isaan waa xiqqocha tattaa'u jiranii kan ummanni kun jallaan hirriibni irra guuramee jiru, فإذا طلعت الشمس من مغربها, kunoo aduu ta bakkuma suniin ol deebite tan harkan jee. Duuba فعند ذلك guusan egaa kan ummanni لا إله إلا الله jee shaadaa qabatee, kun kara baanyoo, kun kara bishaanii oriyee masjidatti oriyan kiyyee giseesani. Atadruuna mataa dhaalikum? Gaafas beeytanii je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Qaala wallaahu wa rasuulu alam. Qaala dhaalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu oo kasabat fi iimaanihaa khayraa. Gaafni sun gaafa lubbuun amanin iimaanni siidhaan fayyadne akkasi quba qabaadha. Duraan amane ta'iif hin jettuu kheyriin dalagatinis kheyriin achi booda dalaytu takka isiin fayyaddu. Idaa xalacati shamsu min maghribihaa wa ra'aaha annaasu aamanuu kulluhum ajmacuuna je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Gaafa aduun achiin ol deebite san ummanni hundi akka jiru ni amananii walaakin ammoo iimaanni isaanii isaan hin fayyadu jee muttafaqun alayh. Walaakin heehaata heehaata. وفي صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم Salaasun idaa kharajna waa sadi guunii fi dhufan iimaana lubbuu takka itteen ta duraachi duratti hin amaninii isiin fayyadu. Xuluucu shamsi min maghribihaa, aduun bakka seentee ol deebi'uudha. Dajjaal dhufuudha. Ammas daabbaan takka dhufuudha jee duuba daabbaan isaa soyni isiidhaa ka biraati jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم لا تنقطع الهجرة، هجران hin cittu, hijiraan hin haftu waan toobbaan qeebalamtuun, toobbaan qeebalamuun dhabdu waan aduun hamma aduun bakka seenteen ol deebitutti je. Gaafa aduun bakka seenteen ol deebite lubbuun duraan kheyriidhaatis kheyruma sun irra jiraatti, ta duraan sharriidhaatis sharruma irra jiraatti. Fahanii'an liman xala'at alayhi shamsu min maghribihaa, wayyaa desii nama aduun gaafachi ol baate haala iimaanaan jiru, aduun achiin itti ol deebitee warra iimaana qabatee iimaana irra jiraatee iimaana irra du'e Rabbi nu haa godhu. Warra guyyaa qiyaamaadhaa gammade Rabbi nu haa godhu. Warra guyyaa qiyaamaa haa umuqra'uu kitaabiyaa mee hoodhaan haa dubbisaa. Inni zanantu anni mulaaqin hisaabiyaa fatanaa bee warra ifin jiru san Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, warra guyyaa qiyaamaadhaa dildila jahannam gubbaa, dildila siraa gubbaa akka liphuu ijaatti dabru san Rabbi nu haa godhu. Warra yubaddilullaahu sayyi'aatihim hasanaat, hamtuu isaanii toltuudha jijjiireef san Rabbi nu haa godhu. Warra gartee nama sodaate, nama arra sodaatee guyyaa san sodaarraa baha jeni, warra arraan guyyaa irraa kana qiyaamaa sodaatee guyyaa akhiraadhaa immoo sodaan takka laa khoofun alayhim walaa hum yahzanun warra jeen san Rabbi nu haa godhu. Warra jannataa Rabbi nu haa godhu.